ሚዲያ ረቲ ተካ ኢሲን ዶሲን ቢኩ ዮነ ኦጂ ጎተኒ yero kanatti midian oromo ka ordofto ta si chala ka bunjira mubarak du gaduban bunjiru kanavi karoma dalay ina itti wol komata ana la kulla labban feta na bafeta komada ani ke sumakiya tu ya ina dide sini kale nama araba jalatu nama ya ijalatu ture anim beku rasen astallaj farraut ande garto ta mubarak istai deggartoota abbaa feetee ta'i haasawa keessatti dubbii keessatti feetan gargaarsa gora feetan hin godhina ana maqaa kiyya attaa gora barankanuma isin kadhee dadhabe piliis rabbii jedha nalleen faarsina nalleen arrabsina nadhiisa kalaas jireenya mataa kiyyaa jiraachuu barbaadan ana laayibirra jiru yoo namni natti oseene feemasii nawaama marree nawaamaan jedhu warra na jala jiru hin gargaarsisa piroomis mee an gargaarsisu haa dadhabu kasanirra hafeen nati tolu gastii keessan dhufa nati tolu baatu hin hafa warri kale akkas warra hin jedhina dhimma warraa qabaatan aslii jira mootu yoo dandeettan isin dhiisee na dhiisaa hundummaan keessan jechuu wallaa hin beeku anna jibbisiise azalli natti haa dhiyaatu hin beeku girri astallan isuma dhugaa rabbii an sodaafi miti ana namuma wallaahi sodaafi miti nama allamaan maxuufillee miti wallaahi kakadhee isinitti maalasii galee miti kun afar soofaatti isinillee as jirtan. Isinillee anas hin faarsina nalleen arrabsina namni asirraa waa arrabsitaniif waa komattan yoo rabbii isin uume sodaattan na dhiisa kanuma dadhabe baran sila ummanni kun keessan hin nyaadhu keessan hin dhugu qoy keessan hin nyaadhu keessan hin dhugu kiyya nyaattan kiyya dhuydan maa quba nama qabdanii warra jettan warra gizee rakkoo nutti galte warra namu ima jira ibbaalal anamma fakkeenyaaf duraan. Akka oromootti kabira dhaabbattu jira akka keetti ka iyyattu jira sitti yoo galte amma gaafa dheengadda uummata shirkaa dhugaa qaba caffaraa turtan gargaarsisuu barbaada gargaarsise isin agarsiise alleqe warri guyyaa san dhuftan galatooma warri haftanillee galatooma alleqe burullee lakkoon biraa oromoo biraatillee akkasuma hin gargaaru miti uummata kiyyaa dura dhaabbadhee arraffamuun sagalee ta'uun gargaarsa walitti qabuun sigalee miti oromoo biraa jibbuu miti. Tokkummaa Oromoo balleessuu miti garuu bakka iyyitu jira bakka iyya baatu jira wanni kun ifa keessatti isin ta'u qabeena bakka iyyitu jira balaa wayyoo gale bakka uu jettee iyyitee namni sitti ba'u jira bakka iyya baatu jira bakka tanallee addaan baafadha nama gaafa dheengadda uummata keenya kan shirka rakkoo natti galte na iyyisiise haadha abbaa kiyya achitti uumamaa jira haadha abbaa kiyya beela'e oromummaa walitti qabna malee ka beela'e sun foon kiyya sigalee kennaa fi kiyyaan garagara. Kun immoo isin aarsuun qabu piliis abbaa feete ta'i feemasii feete ta'i giftara feete ta'i sii galee miti kanaaf garuu mootu osoo wal dhiifne osoo halkanii guyyaa wal qocholuu baanne noo pirobileem sini galee feemasiin tokko gaattii sanirra dhuunfa amma gaafa uummata keenya shirka maqaa ataa godhu eenyi feemasii mubaarak mee siin ala namni dhufe tokko hin jiraachira komanne arrabsine hin arrabsine sini galee miti. Amma boodallee yoo fedhe ammallee irra deebi'ee isinis jira as raggichee mina giraachuu gandummaa fi miti uummata arsii yoo rakkate yoo feetan jechuudha sagaleellee nuunta'ina yoo feetan nulleen gargaarina uummanni wal gargaarata yoo tokkummaa taate immoo nu qocholuu dhiisaa bakka uummata ijaare miti wallahi riyaalitiin isinitti himan maqaa gandaatiin qabdanii nu keessatti nu miidhina miidhamuun barbaannu gareen nu ijaarannellee hin jiru wanni nu ijaarannellee hin jiru. Sigalee miti balaara rakkoo rabbi fideef immootu nuti attaa kunuun godhina warra jireenya mataa keenna biyya baqaa keessatti mataa nu dhukkubaa jiru isa dhugaa rabbi isinitti hima galatooma hammeenya nama tokko irraan qabu wallaan walaa hafarsoo walaa mubaarak feemasii fi kameemasii ta'ilee hunda keessa hun tokko irraa rakkoon qabu garuu isin warri akka carraa waan rakkoo isin qabu isinitti fakkaadhe nama tokkoof hammeenna qabu ana na dhiisa yoo natti tole akkuma waan gastii keessa dhufa. Isin everything gastii kiyyaallee dhufina isinillee hin waamu gargaarsallee bakka barbaade dhaqee gargaara bakka barbaanne hin dhiisa mafteenus mirga kiyyaas namni na jiraachisu rabbiin malee waan ta'eef yoo ana feenan komatina maqaa kiyyaa ittaa hin godhina baraasee fillaa goot bakka barbaade dhaqa
በራሴ ፍላጎት መከበር ባደይነፍ መፍትሄ ይጭ ካኑ ፍጣጥራ ጨራን ነው ገደባ እኑን ጨራን አና ሞኖ ማለት ኮይዶ በቃ ሙባረክ ተፈካታ ፊ ዴቪ ወባዳ ፊ አስሊ ሲጋፈ ተከሰት ሙባረክ ተፈፍ ላ خلاص በቃ ጋፊዮ ይንቀቡ ኮይ ಅನುರಾಮ್ ಎಂಜಿರಾ ತರ ತರ ಅನಿ ಗಾಫಿ ದೇವಿ ಕೋಸು ಮೆಸು ಮಿಟಿ ಕನನು ಫೆ ತೊಕ ದಗೆ ಫರ್ ಮೇ ಯೋ ತರ ಒಲ್ಯಾಕೆ ನು ಗಾ ತರ ಒಲ್ಯಾಕೆ ಗನ್ನು ಬನ್ನಾ ಶಾಜಾ ಆಯೆ ಇದು ಅಫ್ಮಿ ನಾಮೆ ಅನಾಸಾನ್ ಹಗಸ್ ಗೆ ಸಿನ್ಸೆ ನೆ ಜರಕೆ ನ್ಯಾ ಮಾಲಿದು ಬಿಯೋಲ್ ಕ ಕಾಫ್ ತುಸಿ ಅನೆ ಅಮ್ಮ
Gafi kana namni kaasena kawai interview warri Cairo kuma gafi debinu bela wa bradi sat yamma bosu bosu bada wan sire galtan ne tumra sadi sat wan jal kabe galta sana tumra oi wan jal kabe galta ko atakati dubba ba amra ke wan kar ka usmi ya koi me wa takiso dubba da ela mubarak la to kofa da ke fa do sitma ala mala jaba amala ba hama wa wan sirra jibbu ka ban dugara be dubba choda se gale anes nuwa kes yurgan ne min dir ela amala wanti wa ikabda se gale amala san namarati in jirami tire cina ka dubarti daga yani onni nama de dem tetin in haso to sigale wan juru ti bibbi in tetin ila asli rakko kaba arrakko kaba abo asli rakko kaba dara kanan sirre fa to sirre ati wa asli rakana to tu ato sa wa asli ma fal mulute koi koi aban ke salan abo asli ke aban ke salan age se aban ke jigar gar kabari sala tis mala bagin na dage mama ga ni kala jirami tire ali ajja nata nanna bida wala baqeta nanna bada nanna sisana la wala rasala pincha na manna bada nanna bida ta bushti ajal gela aman baro barbaade ay nanna salaje nanna na wasa wal abu dillu shakhla baati ha ara nanna bada nanna bida ta debiye sa wado yede rafiji debin debi so na mutani na rabso lati ba farso baraket hay asli anjira ana gadduche ana isin gadduche dage fada ana la chuke kopilinki ora anama manakanati akko wallola ni wala rabsan waldi kesani fi miti mali fennan nama kuma fi dibba saddeetu silla raja nama to gurgudda da gize wana kanatin wala rabsan arabsa turre arabni faida tagan kab wallahi duwan sinin jala namni nurra nama arabsa turre injiru namni garul abba barbani muka ti capsini abba barbani di sa turre wallahi duwan sinin jala namni personally namo to gurgudda da silla amiyele nama kabaju mubarakele akasuma yada dunfa wallolu aqaba nomale aslini sakasuma sigale isun hundi kezano ana footballer garo mo bakat wolke ko nut wolke ina bakat wolal so no rab garo mo bolice tani kana undu ndochu kezani tawani fagoru baba rek umata wani fagoru baba charata kana ken warri Cairo jaraken asli mo barasa garo mo sunna mo na gaba sajirla godanya ra dagay fada ni tala walitti anan wolen biyara basra yinu hola da wallahi duga sinjirati jarri kuniyo ari wali raqabatan fidani boxi wal ofani wali rabafachu dandan sigalemi kanafu dimmi jarad immanu galchu mit yo akadu fatit dimmo wali raqabatan wal gafachu dandan box da wal gafachu dandani qaman daqani wajin taani nyatani jima fudatani arara nagaya busu dandan jarsu man sera wal gafachu dandan sigale ni sawaye jar lamani timiti nu mubarakille hammenya sankamnu asille hammenya sankam obbolummatti yoda chaale fakkenya faka gandati tiyo ke asli nuttanu danda mubarak le obbole muslimat al muslimu akul muslimu jeme sharian nu akka muslim gaudanyumma biyumma chaala akka muslima yittamanunuti sigale mali fi kari mala la la mai tasli qarate eda ende qarau mali sheka guddara ulama ye namo sodawa gore war khairo hona goto ni la amma isa dugara bi dubochu yote yani ka kaisa ki ya wallahi kumisen argajer tan kana ani wallahi wani be ku ya imana jibisi baka anu jolle warana ma arabso fora wa gar garulle baka makamaki ya ta ki gona jere ka dede be wallahi baati lam gai ani wani be ku na soda ji halkanu rim nan kabu isa dugara bi ni ki mata ina jira soda fi ni tugan ara ifa wajira bi ga ela koi fitada mubarakin arawoji lamitidebe kadde dio kanalle guya tokko gasti manamadratti
abo yo rabbin sodat na diisi makagiyata gori kuban qabu ye kun ammed najirdan alkani guya yo fetan kan farza yo fetan kan arraza mal jira oldan antakka dufe namalle iznitni manne namakamitu wallahi yole namarastan sodat dai wallahi itimbilbilu male sagale nama warabani barre hoan ma screenshot gurani dufani namaragatan sinigale miti takka yechu manuma kiya yu galchu sodat dai ro tokko tokko ka cerra galche male sinigale anumandu sinigale imbekwa rabbi na qajeju fa bakaya ina sodachisu hazal loinat kalaya juru imbek garu zilanamni yo natisa ajran zila rabbi yari natisi yo jani motu natisi rabbi yari yechuni mo sodamit wa nama disu didani imbek wa zinigalem amma le nam kumari batadeti wa razir yirtane yar yirtane ani akumara makamidi tu tiktok hinkaba facebook hinkaba hinkaba kuma hinkaba le hinkaba yo akacharra tae namanati dubbate rakkon isaasu naaman siise feemasiin abbaa feete galtii kiyya raggatin warra na jala jiru wajjin in gargaara isi yoo feetan geemii keessan tabadda yoo feetan sagantaa biraa qabadda no problem no waa takka nama tokkoman awachu hin fitadha awachu hin fitadha yoo ammana nama isin jaalattanii hafe nama isin hordooftanii hafe maqaa kiyyallee koomettii jalatti waamina warri gaasirra jirtanillee ebaluma fe yettani wala ashmuri le wara kasle isa ajre tu matan mo dadabe amma fakkena bana mar engad ustad sa milena shanguru barbada jere halkan gutu jollen shamarani rabisana akaba jurfa worre ka hadafa tifi makki tifi ustazi ustadoni lama dufani ala wasalam fe masina chirga eto konjiru namne angana mobile ko madanjiru namne ashmuri le tikabenjiru haga rabbi nulaf ze gure konkolata len torban dufu karaka sa bitama inshallah yechu kanu mabaka homa dandetu go tasabaketi gabgotu rabbi yeche gabgotu homa dandetu mabaka karata ramiti karatan homa argatet rabbi ufiti namayo sareti kenelle galate fatet ni wono yechu qoba male rorri sun qab warakanit rorro jibbe anama gargar ta gora mukaytati rorro jibbe rorro isa abba fetan gargara adlle abba vere ha gargaru isenle abba fetan ha gargaru nuti milena shantama bar waraka mubarakana yotikate dibato konnu barba ajisabar hire oromo bar rakko mo kafuru famous imiti tiktok imiti rabbi oromo rabbi ke zarira cittan bar nama rabbi indi zetin ga agyo mazli timat whatsapp azli tifi gasti azli barbaru jira mubarak barbaru jira la taqnaqum rahmatillah ya ki rabbi ke kasrak zetti boy mubarak il manamati wa takasin goru azli no mazin goru baqatat namni rabbi guddarise baqata abdatu min aynat hizbi no min aynat zaman no yaba ana mubarak yechur azragiche du garabbi sitimu nama biya kana kesa odora qiyaman bute biya kana kesa tiketi murate ba undende eyama qabnu baqata da refuji nama nama gadi ti adunya kana ratti kana understanding godani rabbi ke zanitin bute imbotani famazir ethiopia yo fete dubai da ite chafarti yo fete finfinet qaywati nyate dubai tiru zanyati yo vete afan amaratin finfinetti alga qabate taftab gote yo vete ma qash qimami mana madam daite burj khalifa jalati taftab gote enya san sunu sunu ti ambo sono mo to kojala ne san gor undandenu nuti rifujira namum ma yu hingun rabbi ke zanitti boya mubarakitti boyu disa makitti boyu disa azlitti boyu disa wala misninjer gowa na manjetan la taqnaqu min rahmatillahi rahmat rabbi tira abdi muratini dem rabbi ke zarakisatti boy والله يا كنز نجران ورمو ربي دغته تيك توكي ابدته ربي كيزنيت بو ربي يركز ربي ركو اسم باذا نمني مو سبب باذا ني موتو سنغالي متي مبارك دي غاس رجرو ربي يي نغال جو تنسي غالجا اكنا ابو يركد مي اوردو تو تي كان قرشي كورن دولار كورن شنت من تمولين دربي زي منا يالتي دكاجريني سرينت ربي كي غلطون فدو ديم سنغالي اوكي والله رياليتي انجرو كان وري مو ربي سغله كيسن اولكازي نما برت افوره كيسن اورغيز ربي كيسن تي شكرا ربي انغلته فدا وان غوتا ربي نمو ما في تشغورا نما كانتي قبن قبنا يري انترو متي يربي ملي ابا كام رايو ركون قب والله في تدير اوكي دكتور فياتا يغلط نملي كنا تقبوت شكرون بكو حافيا دا تبدي بولوليتين صدقاتنا غرغرا فنانته ايو برباد لا ان شكرتم لا ازيدنكم ولا ان كفرتم من عذاب الى شديد يا ربي نذابت شنغور النول وروان قبل ان تكفرتن نوتي اما كان جنو
ana magafin ani durat mu belle gafata tin dure gafi kana tokko fairatti isin rabbi jechena makarkartani mi warri khairo dakun asli lete ma killete mubarak lete rabbi jechena makarkartamu karkartan asli bakarabbi jechena magagartu jira bakagirisa sodate rai te kalen se dukku jira boleso wala makam okay ayya geri sale sodate ni ara gari koman kan ken dai tay wanjiru amma fakenya fi kanje ne kawro moditti atis nuwarra khairo kana wanni gana magalgala kana ma kabara beti gara galle sala nu kana tacci gara galle isin kadata olu fawasni oromo kunille ummata tokko faratti ummata biratti ragetti kabdan lamma faratti biya baka sankesatti wahed dojjetu dalle tan fakenya dalaga ninjiru ba innatti live biratti sin argani yero ba e irifti kabdan jechu warri biya faranji kun alkani guya ojjeta ka udun do kana warri biya ara balle kasetti gala fi shabki rejal deema olla shabaka kenan dalu sigalemi halkan data karshi dibayti gutale sinjara tenne tinin gala farra bane silala bullechu halkan gutu kanafu yu erga rabbin haga nagarte buqanna hit kenne awas ke sambira kada battan tate tokko fa iratti wali galte maltu sindorge waaye gargar sakana iratti wa butachu wayittu jiramo malif qarqar sakana iratti yero baye kuba wali qabdan walqaytan asiratti girigiri buftan ummato oromo kanalle akke inni jame kun ganda fi ganda wali debie wala foda batu malif gotan gafi awa sabutu tikuna karam tokko tudun fatele si gafa don la ana kadun fa ki yaditti na yona mri fallo nau baten beku bakera nitti anama gargaru male mala na manta kujere wanjuru natti fakkatu da qaturelle ba inna jechu garu ha sai ma ha sai ke sagirgirin kai gize lamni saidi kabatu majaru gargarfi manaki yetti gora me kamormi qabule njiru malna me kamiti tulle gize wonno jere woni morbele njiru an gargarfi nugo akaz letti gore kuma tamajir woru ma gargarfa sanu na gafa gargarfin qoppau namni motu ma tokko faina gargarfaratti manni ebalu ha cufamu ebalu ha dufu ebalu ha dufu takka jere embe takka namni mana giddi na cusu sellen jiru sagantan fero jira taru huma cufadde da kasi ni gale kana wan tefi bua qaba buan qabu sari yo worri bua kesa akka carra gargar sarat argate jira ta dubatu ana ka asli titti wallahi shilingin takka kara gargar sati darga dalle hinjiru garu reality to ko tokko mal tu jira yero amma wan tokko ifaje wan jetu baka injiram sitti tora gide wa gotu yero namarru tette wa gotu sitti tora sansani fi otay male anamma mana abba fereti ti gargar si otay anaka asli kiyati asliti no problem disrespect manan gorin garu amma yo oso namni kabaja oromoti akka oromo wolin qonnef akka malin jennef sijala demo active ranamni sun agarti sai sammal wanu fi goru dande tu wanni nama gabartu finjiru wanje agar sisu sigalemi amma gargarza yero gargarzi tasifa mfakena sibra tasifa me halkan gutu sibra bulle maqa ebalu tinjirame ufille kisa kenna gargarza san kezatti yo tikkasho tikkasho ayala la tumman jirat kamalla qanyachu munamini mit akwa wan san koba ke gote ke sayu kisa bafte kennite ditti yo namasan akwa lubu hambifte ditti yo akacara gote si arfa duga garu ana kasli titti gargarzi angol elenjiru kama ummata ke na kashirka kana sari mo jole dala to ni shirka injirtani birina kas akka e sajiru fi mal rajiru ummata ke sari le gafatu dande tani mal qallahin beitani gargarzi akka umfatti angure saganta qabe gure ka den gada ka ummata shirka tani ka ustad ibsati ka ustad ibsalle account inama baname kabrati ustan le lu bunjira media gudda qabani sallaman gafachu dande tani ka sari rafeni ana kasli titti yoma kanuma taye guys jeretin kofiyati yabuta deranati toramale gargarza somana kiyat le goramu bate baka gargarza tille nawamu batani buana narga dumana banade na mako kofalchisa kofiya older ba guys jerata dekati yabuta de bu wanno tirfa mara kadum vadit okay galato ga nafi kafe mubarak de bis gafi ratille kadum fa feti tigafi dum fa islamanu gafatame yo serite mubarak obrejira mubarak durat ille gafi kana devise tinjira barcina tokko rawanni jere mubarak tokko fa iratti wanni wabu tatan
waan akkaawuntii keessatti gartee galwahii yoo kobutatan taate jiraachuu dandayaa. Aan akka nama tokkootti waan dalage agarsiisettiin jira. Akka ani keessa seenee agarsiisanitti yoo agarsiisan rakkoon qabu. Wanni hafan jiraatu danda'a. Namni shuut godhee inkurshiit godhee tani wayitii amma suuraa kaasee ayi baasu kana waan wayii irraa dabarfatee ayi baasuu danda'a. Keessa seenamee agarsiifamuu qaba jedhee Mubaarak. Kana kan inni jedhe. Giiftii guuramee fi mallaqa gale walitti hidhee yoo wal didee tiriin jedhe waan ogoo namaarre suuraa komiti guyyaa naa dhufu. Amma giiftii amma gaafii mallaqni gale yoo wal madaaluu dide sun hin baafna. Amma gaafii rakkoo irratti fakkaata gaafii keessanii akka koo amma isinii rakkoon keessanii afarsoo yoo namni dhufee taa'ee alama fakkeenyaaf mana koon banee taa'aa oolee. Dadhabee anuma cufachuu ka'u abbaan ta'e piin godhe afarsoonii waan ta'e asaara yennaan wallaahi mucoo sii hirkachuun barbaadaa ture. Mucoo sii hirkachuu hirkadhe rasaa waa banaa qaba itti fakkaata. Hirkachuu laanaa ka'ee akkuma hirkadhe tan dhufee gastii seeni. Ani yoo ragataan jiraates yoo maaltu jiraates dhaggeeffachuufan ture. Ragataan isin jiru waan biraati gaaffiif deebii dhawatichi. Bakka gaaffiif deebii fitanii irratti fakkaata yeroo gaarii qabaadha bakka dhaqeetan koos hirkadha. Okay, gaaffii wayii qaba. Dhaggeeffadhaa maal namaa? Bye bye. Gaaffii qaba. Gaaffii gaafadhee. Magaalatti waa dubbatu hin barbaadu. Har'aan nuun kennamu jedhan. Gaaffii takkiitti gaafadheetti Mubaarak yoo boolle abbu. Gaaffiin ani irraa qabu waa'ee qarqaarsa fakkeenyaaf mucayyoo amma deengadda ijoollee sadii nama kaawwannootti rakkatte jettuu kana. Ummanni warra qarqaarsa kana birallee tarteetti biraadidanii an qarqaarsa kanatti deebi'uun barbaadu garuu ijoolleen kun rakkatanii yeroo dunna deddeebinaan hin garaana nyaatan jetteerti. Akka dhuunfatitti ati wanni ijoollee kaayiroo warra fakkeenyaaf asirii maakeefaa qarqaaraa biratti jettee itti dubbattees jala didan jira. Asumaan si gaafannaa dubbina barra wannootti. Ani lakkii ani asrii aslii yookaan makii wanneen jedheen jiru afarsoo intana osumiyyee ijoolleen yeroo lama sadii itti dabalatanii ijoollee bilbila. Nama ijoollee kana gargaaruu danda'u itti kenna tokko. Bilbila namaas hin kennu. Yeroo hedduu yoo ta'ellee asli dhumatu bilbila kiyya kenna malee ijoollee na barbaade. Ani callisee bilbila isaan kennu. Kunooti laa asliin. Hin kenna asliin eeyyee hin kenna. Yeroo namni dhaqee waa'ee gargaarsa yookiin waan ta'e itti dubbate. Ilaa hancinkii kana hin danda'u yookiin mooma tokko jedhee ilaa bilbila isatu nama gargaaraa jira jedhee bilbila kiyya kenna. Asliin kunooti laa. Dhageesse. Ani immoo hin kennine hin kennus. Wamma maraabu. Kanaafan bilbila yoo kennu barbaadani ijoollee Oromooti kunuunatti bu'aa jiru kennaa bilbila abbaa barbaadani koomenti jalatti barreessaafi jedhee dubbachuun koo dubbachuudhuma waan nama kumame gara taasaame isin waan ashumuu yookiin keessaan haasaame gootanii asirratti naaseena. Ani miidhuma irratti naasee malee. Dhaggeeffadhu maaliif as jedhamoo maaliif bakki jedhamoo maaliif an jinniidha jedhaan nan maraaddemo hin jennes hin jedhus himadhaa dhaqaatii bakka biraatti. Deemaa himadhaan jedhaa ture. Amma jaraa jedheen deebi'aa jira siin hin jenne. Namni nan eegalchiifne, namni nan dhaabsisu. Ana teegale, natu dhaabe, natu eegala, isa kana dhiisi. Gaaffii isa kana osumii. Ok, laa jechuun namoota hedduutti waan gaaffii. Sagalee ta'an ture, sagalee ta'an ture. Yeroo namni dhufee rakkataan ol galee jedhe. Laa ati tokkummaa irratti gargaarsa ofiidhaa. Kanarra duulanii haadha kiyya arrabsanii shiirran irra dalaganii na dhaabsisanii qarqaarsa kana haadha kiyya kabachiisuuf dhaabee jettee turteetti. Fiigala yeroo asii keessatti jechuudha. Shiira dalagamaa deengadda fakkeenyaaf warri kaayiroo illee shira guddaa qaba warri shira guddaa qabu warra kaayirooti inni irratti affeeramanii anallee gatan jetteetiin akka waan warrummaan qarqaarsa amma godhaa jiru kunillee shira guddaa. Osmiyyee akka waan bilbilaan dhaggeeffadhu Osmiyyee akka waan bilbilaan sitti meettimaa dubbattaati boo. Ambar miidiyaa irratti waan haasa'amu. Akka waan bilbilaan Osmiyyee miidiyaa irratti waan haasa'e nama kumaatama irratti haasa'e tokko anna dhibaa namni kun Osmiyyee jarana nama arrabsuun nama kabachiise yoo ta'e mala barattee walitti qabee nama arrabsuudha. Kun amma nama ambaratu kun Osmiyyee waan jettan arraba barachuudhaaf jechuudhaaf ambasuudhaaf asirra taa'ee asli ana bira jiru. Gizee waa haasofta rabbillee sodaadha wajji nyaata wajji dhugillee sodaadha isinii galee miti. Namni osoo lafarratti wal beekuu baatee amala walii beekuu baatee namallee waa jedhe silaa bareeda yeroo waa jettan dhugaadha hordoftoota ofii booharsuun haasofsiisuun miidiyaarra dhufa oolan jechuun maqaa hiriyyaa wajji nyaatanii halkanii guyyaa attaa godhuun hin dabbara beeyta. Kanaafi
gargarza taren molin turte dugar karargen walin turte waluman gargara turre ka umata arsille waluman gargara turre hagasi asille gargarzi turre abban fere gargaru abban fere gargarzi su mirga qaba akadun fatti wa waloyo tay malayo na madunfa abban fere gabaye na ma fere gargarzu mirga qaba su mirga ummama qaba kasarira hafeni anamore ngada dio kana gaba kun kolata ustaza nama to kuna makai zani atta gore injiru nama ko madelle injiru aga sasle wonne hafe injiru gargar sakale zin go tara ka jara saganta ira ture yani chufte baki mana chufiye ni bate kasanira hafen worri ganda bakabutani mare tatani ijaram tanjitani please nu diwan ijaram injiru yero dibba to ko lo zonutin bilbilamin num barre famin gasti ke tratle kalen dukubabul sifumata oromo biratle galata male gadon qamne sini gale kana wante fi yo rabbi sodatan abban kamu yechu namni kamu yu abban feta wal arafu dandeta wal farsu dandeta ana ka athletit normal sauno yo namni dufeta sanati mate ordofto ta mata ke yahin ka baduga abban fere dufe gasirra kore abban fere hafu namato konkomadu wan kenne abban fere yo kenna bi e kennani hingar gara rakomiti kasari rahafen oso wal divne ho oso wal kusanne ho nuti obola da hiriya da wajinya no yune ganama galgala maka attack dalga wali qabani waliti wal qochola olun kun gari taya wanjiru wono yechu duma fi kanuma isin abafe gara rabbin bira argatani garu yero wa gargartan nama isin bira tidufen hermatin maka attack nu quran olen anti asrat saratanya miti nu disa bide yo barbanu le ona gargar attack singon enji famous kamu ana kasri ditti ama fakkena gargar sa ummat harar ge tirat ummat arsi tirat kauta dil sa tirat simale famous imbradu heto konjiru namni jara koma tenjiru namni ganama gabbay maka atta gorenjiru sigale mi guya to ko qofa namni simbira have dina gotani nam farajina abo gargar sa heto konjiru sanoyu no amare ngada ustad ni namni sheka to ko kadunya gututi namni nama koma tenjiru artist len ka oromo gututi qabson babura kunin kora kunin rabu sigale miti adem sanama kana kaisa kunin jira ta kun du ade makara jirun du kufsata hindu loma hindu sigale mi kama jiru tu wal tafe wal gargarachu bazzi angle bituraddu na wanda lai dar rabbi fi oromo ma je chayo go tani kuma wal tikabu ha di so gochu barbade ti dubat aye interview meni lati ani si wankana kaso barbade son tane odoto to ko tuna jatti barresi gasti ratti na fero barbade jero ma fande bi kenne nunje kina farsa imo ke ofra dinet godi amma gasti ratti akkan arga mudaf nawa wa ma tulni holdofto niko hinna ku bakata ko yu gasti to ko rayu hinna ku kana andura gasti da ke ta e wari da ke inna farson duit gode kunoti maqam baba sheikh riyadis kesen jiru duga da kuma tiyatte ba yewol tiyanna kuma tu nandanda itibilbilu nandanda wanan kuma de kale sayu arge tina senjiran isin kuma de sheikh riyad baba isin kuma de jire itimera kale sechu da wa isana miti garu wa isana rata interview ya chu sanisi yani ergan tananda ge war interview ya te walingo ne hinjenni ela karanje da miti farso atilema ta qabatte tiyero sara erodis godu ila lenu fiambale wallale far afarso mata qabate way ha hajeda duit godo bjelati garu munnan de kele gemaddu warran walin gastira de keta abule intervi godo meratti maqako hewan injedi malian baba sheikh riyad wonten jedi hinjiru wara da kedi ate hundala lata tokko ma mubarak yo mazanitu mo yo mazanitu gargar samana keta unuti sibira bulle ki sakena le bafne gargarre mubarak maka ke na awale na media ratin dum banne jende yo kasi ko manne da ina bibi sirat yero kura yo kariya ubu mana makka bu fi male na esat bibi si fur esat bibi si makke ya ke bibi si makke nya gargar samali na ujingo tani jende gargar ka gargar sa ummata wallo tu diyate na fakkate bo gargar sa waasa kara to diyate ka wallo kamala to be indiyanni si mariyadde jari bbc dubbing mashakilika